Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين Rabbiin keenya haa galatoomu. Bakka maraxamtuu jiruu teenyaa fi du'a keenyaan itti garagallu nu geeysee nu fiduudhaaf faaruu ta isaan maltee laa nuxsii sanaa'an alayhi nuti lakkoynee fixuu hin dandeenyu. Rabbiin keenya haa galatoomu waa hunda duraahuu jenna. Lammeeysaa, hawaasa keenya isinii arma taa'u kanaa fi warroota qilleensa irratti ustaazoota simannaa olomaa duyuufur rahmaan keessummoota Rabbii warra mana Rabbii irraa kara mana ofii dacha'aa jiru, min alhubbi ila alhubbi, biyya jaalatamtuu irraa gara biyya jaalatamtuu warra deebi'aa jiru. Biyya jaalatamtuu yogguun juu Nabii Rabbiitu alayhi salaatu wassalaami biyya Habashaa ummata sahabaa nu as ergee osoo mootiin biyya takkaan amanin mootiin biyya teenyaa amane. Mootii biyya teenyaa maarii ergaa Rabbiitiif alayhi salaatu wassalaami dubartii takka godhee ergeef. Namni ergaa Rabbii alayhi salaatu wassalaami guddise takka warra biyya keenyaati, Ummu Eyman. Kanaaf biyyi teenya biyya taarikaa, biyya gartee taarikaan beekamte, biyya gartee ummata Arabaa irraa haqa qabdu jechu. Ka ummanni Arabaa hawaasa keenya ijoollee teenya achi jirtu silaa beekanii eeggachuu qaban. Kan nurraan deddarbine, kan nurraa niine, kan nurraa alatti hin ariine, ka waan bira dalagatanillee hin dhoorkine, kan nuufii silaa qabaachuu turan. Waan jalqaba gaafa ummata Islaamaa itti roorrise mushrikni waan simannee, qubsiifnee, nyaachifnee, amantaan nu dhuftan jennee Jaafar ibn Abii Xaalib faa abboottiin keenya waan simataniif jecha. Kanaaf ummanni Arabaa irraa nuti haqa guddaadha gartee qabna. Tanaaf mina lubbi biyya jaalatamtuu irraa hubbul waxan biyya ofii jaalatu waan jaamu takka. Ka biyya Ameerikaa jiru yogguunii fi biyya ofii dhufe namni dhakaadhaa wajjiin waa kakka'ee deeme muka fa'a. Mukni san jiraa je'ee muka gaafa xiqqaa jala taa'u san. Dhakaa gaafa xiqqaa jala taa'ee taphatu san. Wannummaan feete biyya ofii jaalala nama keessaa hin baaftu. Biyya ziqeyaan badhaafamte dheyxuus biyya tantee tafaltiidhaan badhaafamte tanuma jaalate ilmi namaa if goggodhuudhaa miti kun. Takkaa hangaan achi jiru biyya teenyaa du'aayi godhuu hin dhiifne. Kanaaf lammeeysaa ustaazoota warra ulamaa kana armaa ilaa olitti simannaa isaanii godheef hedduu galatoomaa. Ilmaan keenya ijoolleen san, ilmaan Shee Muusaa Su'aalaa, ilmaan Shee ammoo Watarii, arra duraan yoonii fi badiin isaanii takka taate lama itti taati baay'ee lamarraa fuudhe sheeyni keenya Shee Muusaan. Warri onlaayinaan nu hordofu jirtaniis quuqamaa hawaasa ijoollee qilleensarra waa barsiiftan maal durattii barsiiftaniimi as booda jabaadhaa barsiisaa hiijeen haa ta'uu malee nama gartee nama akka malee godhu iyyaalootna nuti nu quban qabnu, nama tartiiba hin qabne, nama barnoota hin qabne, nama waa deemu quban qabnu ahadii isin bira jira. Kanaaf isinii fi ustaazoonni keenya hundi keessanuu galatoomaa jenna. Lammeeysa, sadeeysa, wooma lama wanni nuti irraa haasa'u jirru takka du'aayii takka galatoomaa jechu, takka du'aayiidha takka galatoomaa jechu. Inni gartee sadeeysa, mootummaa teenya kan naannoo Harariitiin, kan godina Harargee Bahaatiin, kan magaalaa Maayaatiin walumaa galatti ulfaadhaa, ulfaadhaa, galatoomaa jennaan. Mootummaan nuti amma harkaa qabnu kun kan nu bulchanii nutiis buluufi jirru kun kasheyni keenya Shee Muusaan na arkaa jirtan gaa yogguuniifiin biratti achi jee itti isa saasu. Mootummaa niis lolluun lolollee nuu fudhatan, ka isaanillee nuun lolan, nullee lola fudhannuuf. Gaafa Wayyaanee wa xiqqoo dubbannaan bakka kana hin jirtu ati. Mootummaa yogguunii fi nuti lolleenis marabbaa baga nuun loltan jaan. Mootummaa akkasiitii harkaa qabna, du'aa'ii goonaaf ka. Mootummaan teenya nu haa dadaagi. Balaa waan qilleensa moggaa jirullee Rabbi irraa haa qabu. Pirezidaantii naannoo Harariitiin eegallee, itti aantuu isaa adde Misiraan eegallee, Miskiidhaan kan magaalaa Maayaatiin, hunda isaaniitiitu galatoomaa jennaani. Umrii Rabbi haa dheereysu. Umrii Rabbi haa dheereysu. Olomaa mogga dhaabbatanii, oloma gartee jaallatanii, namni olomaa biran dhaabbanne hawaasaan nyaadha gartee je'u, hawaasa kara malee gartee oofu, guyyaa aangoo irraa achii darban manuma keessa taa'ee yogguutti dawwalanii eessa jirte je'aniin, makiinaas irraa kutanii hin kaa'e, Finfinneen jire je'a. Manuma isaa Rabbi Finfinneetti godha. Tanaaf ummata keenya kan mootummaa nu bulchu kanallee Rabbi isaan haa jaallatu. Kan sadeessa isinii kaafreessaa du'aa isinii godhuudha. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Yaa boogaa, namni akka garaa haadhaatii beetti deebi'ee dhufe waan goomtu. Mee bakka san Rabbi isin haa dhaabu. Du'aa itti dheertuu sanillee isinitti hin godhu. Natti hasaasu jiran gamanaayi, fuuldurallee gartee wajjiini gartee jirra. Biyya teenya biyya diinii diinagdee hin beekamte Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya diinii diinagdee hin beekamte Rabbi nu haa godhu. Biyya nagiyaan beekamte Rabbi nu haa godhu. Ta diinagdee hin beekamte Rabbi nu haa godhu. Khayrii hunda walitti Rabbi nu haa qabu. Harka ulamaan abbaan keenya, muftiin keenya kan nu dura gartee jiran kun, harka Rabbi jala isinii qabate san Rabbi isinii haa ta'u. Warra taraa takkaa mi taraa hedduu haa ta'u. Amiin jedhi. Abbaan keenya karaan isaa banaa haa ta'u. Waan qabeenya keenya afaan nu qabuu barbaadu isuma afaan Rabbi haa qabu. Waan beelaanii isin fixe jiru haa Rabbi isa haa qajeelu. Ilmaan keenya nu haa qaala. Wanni nuti nyaataa jiru, wanni ilmaan hin barsiifataa jiru kun nu haa qaala. Biyya diinii dinagdee beekamte Rabbi nu haa godhu. Namuu Rabbi nu haa godhu. Xiqqeessa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Du'aa'ii sheekotiin nu kadhatte hunda Rabbi nu haa qeebalu. Khayrii hunda Rabbi waliin nu haa qabu. Hamtuu hunda Rabbi nurraa haa qabu. Dhukkuba fayyatti Rabbi nu haa jijjiiru. Qabaas qabeenyatti Rabbi nu haa jijjiiru. Jibbansa jaalalatti Rabbi nu haa jijjiiru. Dhukkuba fayyatti Rabbi nu haa jijjiiru. Wal nu haa jaalachiisu. Wal nu haa jaalachiisu. Wal jala nu haa deemsisu. Biyya teenya biyya quufaa Rabbi nu haa godhu. Biyya qabnaa, biyya teenya tana biyya quufaa Rabbi nu haa godhu. Biitii qilleensa bareedaa kanaa nu wajjin qabdu hin jirtu, kan bitiidhaatii ni jiraachuu jira namni. Qilleensa bitiidhaa kan nama hafarsuu ni jiraachuu jiran. Kanaaf qilleensa uumamaa bareedaa kanaa kana numa qofaa qaba. Rabbiin kan daa'imnu haa godhu. Biyya teenya biyya quufaa Rabbi nu haa godhu. Sheekotii teenya umrii Rabbi nu haa dheeressu. Imaltuu haaree irraa dhufanii du'aa'ii isaanii Rabbi nu haa qeebalu. Dhalaadhaas warra hajjii deeku Rabbi nu haa godhu. Isin hunda warra Makka dhaabbatu Rabbi isin haa godhu. صل وسلم على سيدنا محمد، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Hojii wattiin jette hojii salaatuma sunuu si dhiisee jeetu gizee akkasiiti. Amma salaata naa dhiiftanii deemtamu, hojii salaanna, hojii salaanna. Du'aa'ii oowwituu ashaggii Makkaa finne irraa qooda fudhanna. Banadhu harka gara Rabbiitti, haa bani. Mee harka gara Rabbii banattee, yaa Allah kutte gamoo gara sabi, yaa Rahmaan, yaa Rahiim. Du'aa'ii ishee inni keenya ishee Muusaan nu kadhatan Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii sheekni keenya Sheekh Usmaan Durrii nuu kadhatan Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii hujjaajiin nuu kadhatte hunda Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii achitti kaabaa tuqannee kaabaa qabannee biyya teenya Itoophiyaa innee kadhanne san Rabbi nu haa qeebalu. Ni yaadattan agartan moo nagarre? Maal jennee kadhanne biyya teenya sun yaa Rabbi Itoophiyaa jenne wallahi. Biyyiti ambaa karaa qabdi, karaa makiinaa bakka bobbaanii galaniin. Amma nuti baru karaa bobbaanii galuun hin qabnu. Hiyyeeyyiidha. Nuti biyya hiyyeeyyii jaamna. Akka biyya ambaa yoo laalle beela jirra. Biyya san dachiin isaanii caakka. Garaan isaanii immoo gabbata. Biyya teenya dachiin teenya gabbattu, garaan keenya qolla. Dhuga moo kijiba? Biyya teenya bishaan dachii gubbaa yaa'u guddaa, magaalaa tana bombaa yoo lakkaawan mana garii malee ni hin jiru, baatii meeqa malee hin dhufu. Dhuga moo kijiba? Biyya sun yoo ilaalte bishaan dachii gubbaa waa takka yaa'u, manni hundi keessi bombaadha. Awoo, waan hin jedhu hin beeku, akka biyya sanii godhan Rabbi nuu haa godhu. Ee wallahi. Akka biyya sunii Nabi Ibraahim kadhatee harkatee Rabbi nuu haa ta'u. Yaa Rabbi milkeessi gandaa, Khaaliqa milkeessi gandaa. Yaa Rabbi milkeessi gandaa, Khaaliqa milkeessi gandaa. Milkiita durii waladdaa. Milkiita durii waladdaa, tan cinne zalaalama. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii. Namuu milkaawee galaa, haajaan isaa tamaami. Namuu milkaawee galaa. Namuu milkooyne gallaa, haajaan teenyaas tamaami. Haajaa teessan tamaam Rabbi haa godhu. Eessuma harkattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Eessuma harkattee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Rizqii babal'oo si kennee fooqii si haa jaarrachiisu. Rizqii babal'oo si kennee fooqii fafadhiidoo biyya tanaa osoo hin ta'in, ta'a akka warra billaadin tan Makka keessaa dheertuu san gartanii, ta'a akkasii Rabbi isin ijaaruu hin danda'u. Ta'a akkasii Rabbi isinitti haa ijaaru. Jara tokko du'aa walii godhee, boo fooqii akkasii Rabbi si haa ijaaru jennaan, aboo waan Rabbiin hin dandeenye naasaa hin jeene. Wanni Rabbi hin dandeenye jirti, Rabbi sitti haa ijaaru. Jaartiis raasiyaa si kannee bultii si haa jaarrachiisu. Hundi keessan irra guddaan keessan dargaggeessaami. Jaartii raasiyaa si kannee bultii si haa jaartii raasiyaa si kannee. Namu bultii jaarrachuu fedhe, warreen ummata kana natti hin jarjarin, sheeka fixadhe, sheenni qiyyaa'uu nan tuqne. Warreen waan kana simannaa ulamaayii hujjaajii hajjii irraa galte simachuu kana warra qopheesse, onlaayina irratti barattoota onlaayinaa barsiisonni isaanii kaas tatta'an, Rabbi isinaa milkeessu. Rahmaan jannata keessatti isinaa simatu. Guyyaa addunyaa irraa galakaatan malaa'ikaan Rahmaan isinaa simatu. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. San Rabbi nu haa godhu. Warra malaayikaa Rahmaan akkasii gammachiifte Rabbi isin haa godhu. Warreen diin cinaa dhaabbatu, ulamaa cinaa dhaabbatu, maskiiddan cinaa dhaabbatu, warra ahlal khayrii akka Sheekh Haji Ahmad Ibrooshii fi ilmaan isaatii fi fakkaatota isaatillee oluma ennu oluma fakkaataa isaanii waliin oluma haasinni isaanii immoo sheeka keenya kana umrii nu haa dheeressu, watar keenya umrii nu haa dheeressu, Sheekh Usmaanii fi nutillee walumaan umrii dhedheertuu Rabbi nu haa kan banadhu harka. Aamiin. Ka aamiin jette cufa harkarra si haa kaan. Amma dhaabe uli maal jettan? Sheejehi haa dhufu. Hin dhaabu. Xiqqoon oofa. Akkaan jee. Na beeka taate sheejjeyi tokko jira jehi walaloo qabaan se'aban akkasii bire eeka sheejjeyi isin walaloo isin irra buusa anu antiyya du'aa umaaniin xumura. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii, maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii, namuu milkaawee galaa, namuu milkaawee galaa, haajaan isaa tamaamii. Milkiin Rabbi nu haa galchu. وبالله التوفيق، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jehiin dhufee jira, jehii walaloo isaa waa xiqqoon shaqib isin godhee achi booda salaannee addaan galla. Du'aayii nuti ichitti isinii kadhannee finnee taarmaan eeggatina hin taane naa jiraadha. Galatooma, ulfaadha. بسم الله الرحمن الرحيم. Dila kana sabburani. Calji obbadhu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ee obboleeyyan kiyya gaa, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Culamaa keenya, hujjaajoota keenya, du'aa isaanii Rabbi nu haa qeebalu. Anilleen alhamdulillahi rabbil aalamiin, eega Rabbiitii sheekha kiyya Sheekh Muusaa So'aalaadhaatiin sadarkaa kana gaa Rabbiin naa ga'e. Sagantaarra wal agarree jirra, miidiyaa irratti wal nu agarsiisu. Mee namni sagantaarra wal agarreen harkanaa baas. Miidiyaa irratti wal nu agarsiisu. Miidiyaa irratti wal nu agarsiisu. Agartaniimi? Moo kanaaf? Kanaaf gaa akkasitti gaa sagantaan bal'oodha. Insha Allahu ta'ala itti fufna. Bismillaan jammarraa kasaati maqaanii, bismillaan jammarraa kasaati maqaanii, bismillaan jammarraa kasaati maqaanii. Alhamdulillahi nu ga'ee su'aalaa dhugumaan rijaala leenca fakkii Hamzaa abbaa fedhe caala. Hawaasa barsiisuuf hedduudha dadaala, hawaasa barsiisuuf hedduudha dadaala. Rabbi haa badhaasu ilmaan abbaa caalaa. Hawaasa barsiisuuf hedduudha dadaala, Rabbi haa badhaasu ilmaan abbaa caalaa. جزاك الله. Ulamaa'i ibsituu.